barattuu seenaa fi barataa falmataan isaan lamaanuu yuunivarsiitii Haromaya keessatti damee barnoota injiinaringii baratu. Seenaan waggaa 3ffaa yoo taatu falmataan waggaa 4ffaadha. Inni Oromiyaa giddu galeessaatti dhalatee guddate. Seenaan immoo Oromiyaa lixaa yoo taatu lameen isaanii ijoollee Oromiyaa baadiyyaatti dhalatanii guddataniidha. Seenaan akkaataan uumama ishee baay'ee nama ajaa'iba. Iccitii ishee beekuun ulfaatus kennaan beekumsa ishee fi bareedinni ishee dhiirota hedduu akka bubbee arfaasaa asiifachi raasa. Rifeensi ishee dugda irraan hanga'am. Yeroo adeemtu akka bishaan gibee deemu malee sagalee hin dhageessistu. Ijji ishee akka tirikaa dukkana keessatti ifaam. Konkonni funyaan ishee akka waan ogeessi bobbocaa boce fakkaata. Guntunni ishee akka tulluuwwan Oromiyaa keessaa uumamaan kan dhaabbateedha. Seenaan yeroo kolfitu sagalee onnee nama raasu tokko osoo hin dhageessisin ol baasti. Haalli uffannaa ishee akka bineensota baddaa baalee daawwatanii xumuruun ulfaataadha. Falmataan baay'ee boonuudhaan kan beekamu yoo ta'u gaafa namni baay'ee haasa'u baay'ee dhageeffata. Rifeensi isaa boca odaa Oromoo fakkaatee akka bosona Oromiyaa durii daawwattee hin quuftu. Kennaan bareedina isaa akka soomaya leemmanii ol qajeelaadha. Kan nama dhibu immoo falmataan barnoota isaatiin baay'ee cimaadha. Gaafa barsiisaan gaafii isa gaafatu akka leenci yeroo gaaraa bookkisu bineensonni isaan kun asiifachi shokoksan barattoonni cal jedhanii waan inni deebisu dhageeffatu. Falmataa fi seenaan yuunivarsiitii Haromayaatti gumii aadaa fi ogbarruu afaan Oromoo keessatti hirmaannaa cimaa qabu. Isaan lameenuu jaalala sabaa, guddina afaanii fi jireenya isaanii yaaduu malee guyyaa tokkos waa'ee jaalalaa dubbatanii waan beekan hin fakkaatu. Osuma isaan lameenuu yaadaan wal waxalanii baatii tokko ta'e guyyaa tokko seenaan kaafteeriyaa yookiin bakka barattoonni nyaata itti nyaatan tokko keessa teessee yeroon qormaataa gaheera waan ta'eef gara mana kitaabaa deemuuf buna dhugaa osoo jirtu falmataan gara mana kitaabaa deemaa yeroo jiru ilaaltee argite. Seenaan daftee lafaa ol kaatee sabboona jettee sagalee ol kaastee waamte. Barattoonni naannoo san turan maal intaltii maal taate jedhanii wal ilaalan. Yeroo falmataan ishee bira gahu buna dhugaa barumsi akkam jedhanii wal gaafatan. Falmataan suuta jedhee yeroo ilaalu seenaan akka aduu bishaan Awaash gubbatti baatee ijarra nama hin dhaabattu. Eessa deemaa jirta jettee gaafatteeni. Seenaan mucaa tokkummaa jedhamu tokkotu wajjin dubbisnaan jedheera jedheen. Seenaan baay'ee kolfitee maal tokkummaan keessan dubartoota Oromoo hin ilaallatu moo jetteen dubbii isaa jijjiirte. Falmataan baay'ee rifatee tole haa deemnu jedheen. Yeroo isaan mana kitaabaa seenan barattoonni hedduun sekondii 10 kitaaba isaanii daqiiqaa 10 immoo isaan ilaalu. Isaan immoo onneen isaanii jaalalaan liqinfameera. Falmataan gaafa isheen gaafii gaafattu akkuma isheen har'a eebbifamtuutti ibsaafi. Garuu yaadni ishee gaaficha osoo hin taane falmataa irraa. Erga xinnoo ishee dubbisanii booda boqonnaa fudhachuuf gadi bahu. Ergasii haasawa isaanii tokko lama jedhaa jalqabu.